Amantii Haatan teenaa jala ergi muree ammaan tanaa sararame. qarshii 400,000 sii galcha. Amma gallakkaay takka sadeenin haa gallakkaay qarshii 400,000 amma sii galcha. Osoo asirra taa'uu siida sii erga. Amma Kunoo as gallakkaay ni haa jala isiirra. dhaggeeffadhu as jala ji'urtii miti yoo haa dhageessu taate ani ani boonii hiikuu ishiidhaa ishummaanuu eda sagalee qabeetu hin ture yoo lamuu irra deebi'a ka jettan taatan irra hin deebi'a ammoo garuu Bulluqoon nikaa yeroo lama ka je'amtu kun hin jirtu ani immoo eda hiikuu ishiidhaatu kunoo ishii ol baasaa jalatti hima yookiin immoo sagalee isin dhaggeeffachiisa as keessaa ba'e maaliif jennaan Bakka hin bahin hanqaatan jala hawaasuma muree kana sarare. irratti irraa buusi bakka akkas taatu hawaasuma kana Kalaas. irratti hawaasa dhageessisi ragaa siif haa Bakka ta'u isiin hin jirretti hin isiifillee ta'u isii yaamee Na dawwaleetti si dhaggeeffadhaa. yaama. Yoo danda'ame osoo shamarran jimmaa itti fuudhan. Ciqicciqii qabdi ta bira. Amma Harargee fi Arsiin hin taatu sheeyiticha. Awwa si hagatii shamarran jimmaa fi kusii atillee dhugaa jette wallaahi. Harargee fi Arsiin hin taatu. Uummanni qabba. Sanillee ilaalla. Amma haalii jedha alaa kulli haal wallaahi. Wallahi amma ustaazni jedhan sun ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatti dhaqanii yookiin ustaaz Ahmaddiin Jabalitti dhaqanii dhalaa jimmaa ta qaraate wayii ta hijaabattee deemtu yoo itti fuudhan malee Harargee fi Arsiin hin taatu. Silaa ta shawaa osoo isiin karaan jaannataa karaa shamarran shawaati jedhan karaa azaabaa geessitee karatti biraa hafte warra gumaati. Nadhoon ta'e ta Harargee ta Arsii ustaaz Maamad Bayaan hin taatu. Dhuguma isinitti hima. Hin taatu. Taatee malee dhimma keessan miti barkana maali gaafiif Jechuun deebinii amma booda waa'ee kiyyaaf ibsa kan kennitee isaan bar irra miidiyaa irratti gaafiif dubbattee bar miidiyaa irratti dubbattee bar. It's okay miidiyaa irratti hin dubbadhe garuu kanaa booda waa'ee dhimma kiyyaaf kan isaa irra deebi'ee dubbachuun barbaadu maaliif jennaan kun waan Hiikamteetta cufameef hiikeera maal waan kana abbaa warraa kee waan hidhaa fi waan hiikaa nama tokkollee kan ilaallatu miti maaliif jennaan aniif inni karaa keessootiin wanni maal nikaa waliin karaa keessootiin walii hiikna malee miidiyaa irratti waan isiniif gabaasnu tokkollee hin jiraatu. Kanaaf dammoo Okay, waan darbe karaa san miidiyaatti wanta ati kaasee dubbatte ammas booniyye gaafa ni kaana hidhatu akkanatti hin barree ammuma kee ammas inni dhanaan jedhee jette maal akkamitti akkana siin jedhe booni. akkasis sin jedhee nin jedhee miidiyaa Miidiyaa ibsa irratti kennite anaa fi miti sagalee keessu jira waraabamee malee ibsa abbaa nin jaalalaa dogongoree faana. ta'a. Dogongoreen ta'a. Okay, ni kaasan itti yaaddeeruma ni kaayidhamte moo utuu itti yaadin ni kaayidhamte? Inni ijaa barri dheeraa dabarnaa fi ni dagadhe ammaaf. Jechuun akka itti yaadattutti akkami kana hin dagattu bar. Namni guyyaa ni kaasaan guyyaa heeruma hin dagatu namni umurii isaa dulluuma keessa iyyuu guyyaa akka itti heeruma hin dagatu bar. Baatee turte. Yaa Rabbi. Ammallee si barbaanna. Obsumaan eegaa. Booniin kana sii deebistee otoo baatee iyyuu rakkoo hin qabu. Waa'ee kee naan deebifne ammallee bar waa'ee kee deebiftee illee baatu waa'ee kee naan deebifne ammallee bar. Waa'ee kee waa'ee seena waa'ee kee hin deebifne bar akka waan si waliin jirtuuti akka waan dudduuba ati dudduuba jirtu si dubbataa jirti bar. Akka waan si wajjin jirtuuti. Kun iyyuu ifa nuun hin taane bar. Nagaa gaafattullee hin beekun ture. Kanaafuu isinillee hin beektiif hin beektuu koo qofa asirratti himtu namoonni na arrabsuu barbaadan qofti na arrabsanii kayrii jaraa irraa na argatan. Waami Wallaahi mee ani nu deebisi mee nu deebisi mee isiidhuma. booni oo jala Ati jiraatte ergadhuuti ol bahiiti narraa buusii waan kana. Dhugaa dubbachuuf ani wamti maatiin koo arrafamanuuf hin jiru wamti namni maatii koo xiqqeessuuf hin jiru. Atis hin beekta waan kana keessa akkan quba hin qabne akkan quba hin qabne qofa ummataaf ibsin siin jedha ammallee akka hiriyaattis akka. Naayiki seena. naan jette ilaa akkana jedhe bar naayiki naan jettee jedhe isiinis immoo naayiki hin jedheenii jette waliikneera naan hin jenne kaa innis hiikeera hin jenne isiinis naayikeera hin jenne naayiki hin jedheenii innis immoo naayiki. No, ani takka ani hatta suuraa boo'ichaa takka ta gaafa uummanni Yaman keessatti suuraa takka ta boo'ichaa takkaa jira. Ta gaafa uummanni Yaman keessatti itti dhume gurbaan sun achi keessatti warra wajjin qorii takka nyaannee waliin dhuyne irraa takka suuraa gaafasii san fayyadamanii ilaa gammaatitti akka waan jaalalaa boo'eetitti itti hubatan jechuudha. An suuraan xiyya hundi ishiidhaa sun hundi ishii takka taniin dhalaa abboo hin qabu. Hundi ishiidhaa tanuma gaafa ijoollee Saudi Arabiyaatti dhumte tanan an gaafa sagalee ta'ee fi sanfaadha malee kan jaalalaatti miti jechuu arbaatee akka san. Akkasitti akka hubattanii isiniin ja'a. Wanti hundinuu immoo obsa nama feesifti waan ta'eef, obsaan nama barbaachisa waan ta'eef, akkas inshaallah. Mee gastii qo'ame meeshaa godhaan gasu boonuun faana yoo sitti dhufa.